Inni addunyaa tanarra nu fideef wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Addunyaa tanarra wanni dhufneef waa afuri. Namni ani namaaf beeku nama waa afur bichaa beeku jaan. Eenyu addunyaa tanarra na fidee? Huwa Allah. Rabbi addunyaa tanarra nu fide. Takka. Lammees namni ani nama ju'uutu nama waa afran kana beeku. Eenyu addunyaa tanarra nu fide? Rabbii olaan. Wala Iisaan nun fin, wala Maryam nun fin, wala eenyu nun fin, wala sheekonni nun fin, wala jinniin nun fin, maleekoonni nun fin. Rabbii duyda addunyaa tanarra nu fide. Takka. Lammeessa karaa kamirra deemaa dhufne. Karaan nuti irra yaa'aa dhufne karaa kan. Akkanuma guddaan kun dhalate. Warri Booranaa kun gurgudduma akkana taa'u kana dhabdhab gajjee. Yoo dubartiin teessan akkasitti isin deeyse anaafillee ni kannattan niin galaan. Yoo dubartiin niitiin biyya tanaa gudduma kana bilaa dhiiga osoo takka hin qabne kaa dib guddummaan kun. Yoo jiraate niitii Booranaa naaf kannitanii. Ammoo nuti gadii sanitti garaa gootee xixiqqaa dhaltee xiqqaan akkasi guddachaa deema. Keessanoo kan akkanuma akkuma teenyaa sana kan. Karaan keessa dhufne karaa kamiidha lammee isaa namni ani nama jee if yaadu. Karaan nuti keessa dhufne jalqaba biyye lammee isaa bishaan. Gaam tokko Salmaan Alfaarisii Ridwaanullaahi ta'ala alayhi isa bira namni gosaan wal dhaate. Ani gosti tiyya maarree homban, ani gosti tiyya Boorana keessa akkan, as keessa akkan. Wal dhaaduu eegalan. Salmaan ati gosan qabduuyii jaaniin. Niin qabaa jeen. Gosa jechuun ni beeytaniimi. Ati gosan qabdu yennaan niin qabaa jeen. Tami duwwa ja'aniin. Namni hundinuu gosa galfate ati diqaalaa jennaan lakki jeen. Gosti tiyya biyyee tanaa jeen. Biyyeen irra ejuu jiru tana jeen. Biyyee keessa immoo maniyyittiin gala jeen. Maniyyi bishaan uumama dhiiraa kan dubartii san ittiin gala jeen. Aliyyiin ilma Abii Xaalib akka jee kayfa yatakabbaru man kaana majra'u fil bawli marratayn. Namni karaa fincaanii keessa taraa lama deeme akkamumatti kana jecha Rabbii olaanee irraa boona jedhe. Karuma fincaanii jalqaba mana hormaataa kan dhiiraa irraa achi ba'e gara mana hormaataa kan dubartiitti. Achi keessa ji'a 9 tureeti achumaan as deebi'e. Akkaataan nuti keessa dhufne akkaan. Karaa kamiiniin biyya tana dhufee namni hin beekne namaan lama. Sadeessaan maaliifiifin dhufeedha addunyaa tanarra. Moo jaartuma horuudha, ilmaan horuudha, dukkaana dhaabbachuudha, maal ta'uudha miti. Wanni addunyaa tanarra dhufneef isa gabbaru alaa basiiratiin beekumsa irratti osoo wallaala irratti hin taane isa gartee maal jedhame jalqaba afree isaan laal eenna fidee karaaniin keessa dhufe kamii wanni biyya tana dhufneef maali wanni biyya tana dhufneef ibaada inni afree isaa deemu jira makiina armarraa amma Boorana armarraa yogguu Yaaballoo irraa seente eessa buuta achiin Shaashamannee achiin Asalla eessa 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 Adaama achiin hanga Finfinneen numan deemu makiinaan kun ni deema. Deemu jirra nuti. Joollummaa, dardarummaa, qancarummaa, manguddummaa, totorra'ummaa, qabrummaa gara qabrii jechuudha. Gartee jalqaba rimeya yogguu niitiin gara qabdi. Rimee boodaan ni dhalanne ijoollee jaamne. Ijoollummaa boodaan maaltu nu qore? Dardara. Dardara jechuunis akkanumaa miti. Dardarummaa booda maaltu ane nama amata 35 kanaan maal jedhan? Nama amata 40 kanaan. Qancara jedhaniin. Qancaraanii fi qancarri wal dhabu. Qancaraa jechuun nama maxaxaa guddatu tokkoon qancaraa jedhaniin. Maal jettaniin afaan biyyana? Qancaraa jedhaniin san nama gabaabaa akkanatti ol deemu. Qancarrinoo. Nama maali gannaa. 35, 40 kanaan maal jettu isin? Eh? Geeysa. Eh. Geeysa. Dardaratti geeysa. Geeysattoo. Manguddummaa maal jettanii manguddoo? Manguddum. Manguddoo boodoo ka amata 110 kanaan maal jettan ka if wallaale kan amata 130 kan. Eh? Totorra'aa jedhanii. Ka totorre ka wa takka hin beyin halkanii fi guyyaa ka addaan beyin. Totorra'a san booda qabrii isa eeggata. Deemu jirra jechuudha. Makiinaa Yaaballoo irraa eeguu seenan asii yoonii fi kana maali jettaniin gamana kana Keeniyaa eeguuchi deema. Nama buusaa deema makiinaan kun. Deemu jirra nuti. Munyaalee munyaalee boodee bakka deemu. Deemu jirra. Kanaaf sinqii fudhachuun dirqama ta'a. Amantaa Islaamaa hadiisa tokko isin yaa himu. Hadiisa tokko. Maal jedhan keefa tafsiir? Inni umirtu awwal al-muslimiin nama tokko armaa gartee gaafii gaafate. An jalqaba nama muslimaatii. Ani jalqaba nama muslimaatii. Bakka takkatti ani jalqaba nama ajaja Rabbii jala butameeti. Fakkeenya yoonii fi biyya takka kaatee dhayxe namni kofoo dheereyse, mudawwar dheereyse, areeda firraa haadu. Maal jettaniin areedumaa kuni? Irraa haadu dhayxee kofoo gabaabsitee mudawwar gabaabse man sanna sunnatana sana. Namni karaa gaarii tokko karaa godhe ka'ee namni si laallatee dalage suwaabni nama si booda dalagee hundi siifi deemaa jaan. Kunis biyya takka yogguu dhayxee wanni toohiida bakkattii san hin mul'anne ati awwala nama Rabbi amanee ka ganda sanii jaamu. Kun akkaan amma sadiisa tokko waan jarattii warri bitaachaa isinirra waliin laaqan tokko isin yaa himu. Inni sanoo kan hadiisa kun hadiisa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami dalagaa teeysaniin nam tokkolleen jannatan seentanii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami je walaa anta yaa rasuulallah qaala naam ee anilleen dalagaa tiyyaan waa jannatan seenu illaa an yataghammadanii allahu yoo rabbummaan raamata isaa keessa na cuuphe malee yoo rabbiin raamata isaa keessa na cuuphe malee jarattiin akki jettu hadiisa kanaas fiddee Beeki ani waaniin isaan irraa dhage saniin si haasa'uu jira nagee abbaan laa lallabutti hin jiru. Kunoo kitaaba isaanii keessa Riyaadu Saalihiinaan hadiisa akkana ju'uu jira. Nageuma dalagu jirtan malee dalagaan teessan jannataa wayii isin dheyxii siin ja'a. Ni qare inni. Maaliif qare? Dajjaali haa. Ni dajjaalii qare. Namaan jallisuu qare. Ittiin dalagadhaaf osoo hin ta'in. San malees bakka biroo hedduu jira hadiisni ka birootiis maa namatti hin himne ree. Hadiisni san tafsiirri isaa dalagaa teenya tana moggaadhatti rahmata rabbiitii jire jechuudha. Yoo osoo rahmanni rabbii jiraatuu baate haaya. Amma armarratti ganama kana waa nyaanne huccuu uffatu jira, qoonqoo nyaachuu jira, nuufi roobe, nuufi caame, mana nu godhe, jaartii nuu godhe, jaarsa nuu godhe, ilmaan nuu kan, ija nuu kanne, harka nuu kanne, miila nuu kanne. Qochumaa kana keessa tiruu jetta, onne jetta, somba jetta, maal jetta, dila kana nuu kan. Kiraa baatitti meeqarraa kafaluu jira. Alam najaallu aynayn walisaana wa shafatayn wa adaynaa najdayn. Akkanan lakkaawwata Rabbiin ija siin goone, hidhii siin goone, maal siin goone jee. Mana kiraa keessa isin ka jirtan tokko hin jirtani? Hin jirtan. Dhageessan immoo mana kiraa ni kireeffatanii. Baatii yogguu ge'u dafii galchiboo siin ja'a. Yoo ati gartee hin qabu jette hoo gabbayi gurra qabee si gabbaasa. Mana isaa keessa. Rabbiin akkanan nu tolchee wattakka osoo nun gaafanne akkanuma nama dhiisa. Hin dhiisu. Yogguu guyyaan qiyaamaa ta'u ibaadaan ati salaanni ati salaatte soomanni ati soomante hajjiin ati goote addunyaa irrattiin jaartii sii kanne jaarsa sii kanne ilmaan sii kanne mana si godhe maaliin sii kanne dhumateeti deem kara ibiddaa yoo jee eenyu isa gaafata. Fixxee dhufte egaa namni tokko tokko hin jiru osoo miindaan fudhanneef dura fixu. Osoo miindaan fudhanneef dura fixu. Hogguu miindaa fudhate qattii ta'a achuma geessi. If dura fix. Nyaattanii fixxanii dhuftanii ammaa gara ibiddaa deemaa osoo jee hoo eenyu isa gaafata? Takka tana tafsiirri hadiisa kana lammeeysa jannanni nabiin alayhi salaatu wassalaami halangee halanguma jaaniin immoo ijoolleen dhawan tan. Lichoo alangee qaccee hanga gartee alangee kana jannata keessaa arkachuutu khayrun min addunyaa wa maa fiihaa. Jannatarraa hanganuma takka dhumdhumuma tokko argachuutu addunyaa tana guutuurra caala jaa. Eegaa magaalaa teenya gudditti yogguu fudhattu aasimaan teenya san bakka dalagaa mijjooytu hanguma kursii kana takka si kannanii kamataadhaan ala baatee keessaa gurgurattu ka. Bakka garii akkastu jira ka. Ka dalagaan namarraa deemtu. Jannata keessa ol seentee huuralaynii san agartee waan achi keessa jiru kana taraa takka qammasu halkanuma tokko bultee silaa haya fixatte waan salaataatii fi soomanaatii hoo gabbayoo jaanoo. Seboo uteela garii ol seenaniituma faantaa tokko dhuganii qarshii 5000 lafa kaa'anii ba'an. Faantaan ni guddatee dhiisi shaa'ii. Shaa'uma tana ol seenanii dhuganii qarshii 5000 kaayanii gabba'an. Shaa'iin bakka biroon meeqa silaa qarshii 5 takkaa qarshii 10 yoo kam guddate. Maal si gurgurate amma qaallichi shaayii qarshii 5000 kun? Maal gurgurate? Mana ati ol seente kana si gurgurate. Mana kanaa wayirra bareedaa yogguu achi ol seente ijaan akkana waa lallaalte miila keetiin illee yogguu ni ejjattu. Ala jechaatii irra deemte. Waa meeqaa ni gaabbasamte kursiin ati irra gatteesse sanilleen sin diddirtu. Maasha Allah irraa jaan. Shaayii bichaa sitti hin gurgurre faantaa bichaa sitti hin gurgurre. Hadiisni kun dalagaa nuti dalagu jirru tana moggaa kan jiru rahmata rabbiiti malee osoo rahmanni rabbii kan jiraanne taate halkan tokko nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yakki jaan kullu man dakhala aljanna fahuwa fi husnin jaan wa kullu man dakhala annaara fahuwa fi rajaa jaan cuftummaan nama ibidda seenee kajeella qaba jaan. Aya rabbii gafuuru rahiimi ibidda laalaan isaa hangana ge'u keessatti silaa'uu waan nun dhiisu aya yoomuma nu gabbaasa dhiiroo ja'aniiti caqasan jee kanatti sagalee wayii. Warri jannata seenee hoo silaa'uu jannata hangana ge'u keessa waan nun dhiisu wanni nuti dalayne dhumuun dhabdu yoom koottaa huxuu nuun ja'a ba'a baha yoom nuun ja'a jedhanii sodaaf irraa qaban jee namni hundi. Fanaada munaadin lallabaa tokko lallaba je. Yaa ahlal janna yaa warra jannataa jee lallaba je. Yogguu yaa warra jannataa jee lallabu feeshira ibbuun mataa ol qabatanii kunoo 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 dhum bahaan dhufte jedhanii qa. Namni hundinuu nama mana hidhaa keessa ture yogguuniif ibaluu ilma ibaluu yogguu jaaniin bayyinaan jechuuf deema wallee jee hin fiigu. Firaashaa hin fudhatu bar. Ammoo meeshaa tantee fudhadhu dhiisee haa teessu. Warri jiru irraa haa fuudhu. Na ol deebisan see. Yaa warra jannataa jee yogguu lallabaan lallabee haaya. Kunoo har'a gaa guyyaan gabbaan. Mataa ol qabatanii yee ja'an je. Owwaanne du'a takka cinaa qabanii garsiisan. Maali tun jaaniin? Wanni tun du'a. Agartanii ee addunyaarra garre du'uma tana fidanii qalanji. Warra jannataa kan agarsiisaa qalanji. Yogguu qalan gartaniimi khuluudan laa mawta khuluudan laa mawta khuluudan laa mawta. Duuti kanaa ganaa isinitti dhuftu zalaalam jiraadha zalaalam jiraadha. As booda warri jannata alhamdulillah san qalittichi deebi'anii ciisan. San booda lafa qabatan jedhe gammadanii. Qaallicha wayiitu fuudhuu osoo hin fuudhin ture gaafa kaan fuudhe. Yogguu fuudhe rabbi jeen eegaan anummaan sirraa fuudhe san qalli deebi'i rafi jeen gana. Eegaan anummaan niitii sirraa godhadhe tokko sin dhibu as booda sanqalli deebi'i rafi jeen rabbumaani jeebee. Warri jannataa sanqalli deebi'anii rafuun. Eega waan duutuu san arkan booda warra jannataati, warra ibiddaati. Yaa ahlannaar jeetti lallab. Amma mataa ol qabatan. Hay kunoo guyyaan bayichaa geesse arra gabbaha jaagaa. Yay yay jedhanii lallabanii owwaatan. Wanni tun maali jedhanii du'a agartanii ee addunyaarra gar kana fidanii ableen qalanii gartanii mee eegarre khuluudan laa mawt du'o duuti kanaa isin hin mudatu ibidda keessa zalaalam taatan hin baatan hin baatan hin baatan ja'a arma garaa kutatanii haaya hin agarree mana hidhaa bari yogguu galchan nama umriin isaa isa hiituu jira hin dhageenye takkaa gurra ati umriin tee si haa baaftu jaanii umriin si haa baaftu jechuun maa Reefka keetii arma keessaa waa'ee siyaasaatiin kan hidhame haa. Ati reefka keessaa armaa gabbee owwaalama malee hin baatuu biyya gaddaaftaa. Akkasii si haaya. Raammoo achi si biqil. Yoo fayyaa dhabdee maal taatee hoo? Fuudhaa geessaa jedhaniiti kanuma fayyaa hin qabne kaayanii ka sireerra jiru kun mee wayii fiigaa silaa'u sireerra kaayanii akkana godha. Yoo siree tanarra fayyee beeynaa hidhaa bara. Yoo yogguu ni fichi hin deemnu nuuf fayyee nu harkaa bahe eenyutti gaafatamaan jara asii achii baase kan achi geessanii achi si deebisan. Jannanni hadiisni jarattiin namarra wal fakkeessitu kun qananiin jannataa ka huraleyni yogguma harkan hunda dubrummaa isii harkan. Huraleyni inna ansha'naahunna insha'a rabbiin jennaan ta armarra jirtu tun hundinuu dubra taate. Namni jannata seenu hundinuu jaartii isaa dubrummaadhatti arga. Way laalaa tiyya ta guyyaa sanii haashaan jennaan laalaa laalee ika laalaan hin jirtu jeen achi. Dubrummumaan teeysa malee laalaan hin jirtu jeen. Akkanuma teeysaa jeen dubrummaan. Dardarummaan namarraan deemtu dubrummaan namarraan deemtu akkanuma zalaalam ta'an. Hadiisni jarattiin namarra wal fakkeessitu tafsiirri isaa akkanaa.